Lubbuu koo sin jaalla siin jedhee tiruu koo feetu sifan du'a siif dhiise jiruu koo. Si fayyada taanan lubbuu koon siif laadha jaalala kee urursee mataa koottin baadha. Miira kiyya maraan ittiin waa dubbisii onnee koo banadhu keessa taa'ii shubbisii. Qaamni koo kan keeti ittiin dhimma ba'i faaya kan koo fudhu akka feete ta'i. Harki kiyya keeti ittiin waa hojjedhu miilli koo koo miti fudhuu ittiin ejjedhu. Fudhu qaama koo hundaa hin eegin mallattoo seeraa mallattoo falmii malee ani of siif laadheera. Of siif kennee ka'ee sin gaafadhu lamuu omtuu na fudhatin sirraa jabaaf beekan kamuu. Homtuu na sin gaafatu tokko si seenin mamiin ani dhuunfaa keeti ragaadha dachiif samiin. Of siif laadhe tiruu koo kee qofan ta'a kee qofa ta'ee nafaa. Sii qofaafan jiraadha dhugaa waaqaf lafaa. Eenyummaan kiyya keeti qulqulluu hin faalamne situ na horate kan lamuu hin dhalanne. Ani of siif laadheera dhugaa kan booda hin nalamne. Ani anaa haa urgaa'u hafuurri ati baafattu deebiin kan kee haa ta'u ana gaaffin ati gaafattu. Lafa nan kaayin tasaa na dhiistee manatti homaas na cinaa hin kaayin nan xiqqeessin hanatti. Ani keeti jedheera ani kan keeti siin jedheera nan ilaalin bakka hormaatti lafa na keessee hin imalin na fannifadhu mormatti. Erga na dhuunfattee eenyummaa koo caalchisinii duutu na fudhuu du'i homaa nan dhaalchisinii. Jaalala dhugaatiin. Jaalala dhugaatiin onnee kiyya seentee utubaan diigamneen mana ijaarrattee na keessaa burraaqxaa akka yaada keetii atis koo naaf taatee anillee kan keetii. Furtuun onnee kootii si harka haa turu Rabbi addaan nun baasin hangan lubbuun jiru. Deemus taa'us ka'us sin daganne takka al tokko tokko faa deebiseen of shakka. Yoo qoreen na diree gad jedheen ilaalu yoo funyoon na qabee miila koos takaalu yoo dhakaan na dhahee abiddis na gubu waanin siin hatameef tokko nan dhukkubu. Situ na booji'eem har'as ta'u kaleessa teessoo na godhattee onnee koorra teessa. Seequu kee yoon arguu adii ilkaan baddeessa daraan natti cimee garaa koo booressa. Tokkee koo boontuu koo giiftii obsa yabbuu naaf jiraadhu yoomuu hin fedhu si dhabuu naaf jiraadhu yoomuu hin fedhu si dhabuu. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoonni chaanalaanii Toobii akkam jirtu nagaa keessanii biyya alaas biyya keessas jirtanii warroonni na hordofaa jirtan nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu iddoodhuma jirtanitti nagaa guutuu akka qabdanis abdii nan qaba waaqayyo ammas dabalee nagaa isaatiin isin haa tiksu isiniin jechuu jaaladha. Anis obboleettiin keessan nagaa kootii waaqayyoodhaaf haa galatu. Egaa namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalama. Mallattoo notification on gochuu hin dagatinaa. Viidiyoon asirraa inni gad lakkifamee akka isin bira ga'u taasisa waan ta'eef isin jechuu barbaada. Akkasumas yaada qabdanii, qeeqa haa ta'u, dogoggora haa ta'u, koomentii irratti nuuf qoodaa. Wanti sirreeffamu jiraate ni sirreessa. Akkasumas immoo haala gaariirra jiraatte yaada keessan haaluma argitanii nuuf qoodaa isiniin jechuu jaaladha. Yaada haamlee nama jajjabeessu, akkasuma dogoggora jiraate immoo kan irraa nama deebisu, garuu yaada yookiin immoo koomentii haamlee nama cabsu nuuf hin kaa'inaa isin jechuu barbaada asumaanii. Egaa warreen duraan immoo maamila koo turtanii, akkasuma like, share gochuudhaanii yaada keessan immoo koomentii jalatti naa qooduun kan na waliin turtanii hedduu galatoomaa, ulfaadhaa. Isinan kabajaa, isinan jaaladhaa, iddoo guddaa isiniif qaba. Ammallee akkasuma na jajjabeessaa isiniin jechuu barbaada. Egaa walaloo gabaabduu har'aa isiniif qabadhee dhufee isa kana fakkaataa, ni jaalattuudha abdii nan qaba. Egaa yoo jaalatanii like, share gochuun maatii keessan yookiin immoo akkasuma hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jechuu jaalladha. Anis anaafis jajjabinaa ta'u akka ta'uu fi like gochuu hin dagatinaadha. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuuf qoodaa, yaadni keessan na utuba waan ta'eef jechuudha. Egaa isa kana isiniin jechuu barbaada. Isinan jaaladha, isinan kabaja. Iddoo jirtanitti naganaaf ta'a. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Kana fakkaata viidiyoon koo har'a.